Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni caaliitu bakka jirtanitti nagaan isinii haa ta'u warreen chaanaala koo haaraa taatan sabskiraayib gochuun maatii ta'a. Har'aa walaloo gabaabduu tokko isinii qabadhee dhufeen jira. Mata duree walaloo kootis biyyi hormaata suma kan jedhudha. Biyyi hormaata sumaa waa hin qabdu gaarummaa. Ormis silaa hormaa homaan naatu namaa. Edaa namni namaa miti baanan biyya isaati. Beekan akka doofaa raatuun itti kolfaa. Gadheet nama balfaa godaannisni waan mallee lubbuu bahan oollee sodaa urgufannee sodaa injifannee mul'inlee hidhannee rakkoo dandamannee godaannis tamtuudha qalbiitu nama dhiigaa gadheetu nama dhiitaa qeerraa fagaannan ijatu mimmaanii garaan gubataadhaa keessi mar'imaanii. Roorroo yoo miliqne nagaa hin arganne yaa dhiiroo maal taane gabrummaatti madaqne bilisa of seenee maaliif hin lolanne bilisummaan tolaa addunyaarra jira eenyuun eeguu jirra jedha galatoomaa isinin jaaladha.